Nada gefaddu la simin ana siratina hana nada gelala asirratti faayidaa takka hin qabu asirratti lafu nada gefaddu haa doko an yeroo hin qabu dhugaa dhaabatee negara taaksiin deemuu fi gara hojii sii galee miti lingarish ready simanyuma yo birrin galera narratti gale birrin akka birrin kun gale waye birri akka shi wajin naasofne or bilbila akka hin kaase kan nagodi texti ishi si gale texti ishi wanta mal respect an hanan akkasi timbe dhugaan sin jara bayo jinyane dhugne rahanan si gale miti textota ati barreessa turteetu akka waye birri sana sittin dubbanne nagodi bilbila le kaasu hin dandeenya kanaafini si gale miti ati kara jirami kara nageenya ordamo kara respect tay tokko nama gaafachuu qabdamani nama arrabsite akka no si jambar birri si gale rakkina keessani malee garshana birri si gale jira miti no asirratti reedi qawanto kun birri wanti naa gale tokko hin jiru qoye sittani malaal ina kana keessa gatu hin qabdu birrin kabajan sibira geezra isin tutti baafachuu deeme baasu yeroodhaan beeku rakkina isaati malee rakkina keenya miti si jammar beekta kana hanaan birri galee jira siif galchaani birri isa dubbachuu qabda kaati isa dubbachuu qabda barati si jammar birri galee galchee jira miti if kanaa miti waan baay'ee nama intini na godhaa turedha inni namni kamiyyuu beeka social media irratti si galemi birri siif galeera isin tutti baafachuu wallaale kazaan inni bakkeessan hin jiru beekta waan hundumaa sitti maan ture hanaan torbee darbe keessa haasaa turre si galemi kanaaf malee birri haajatti hin qabu isin lamaan irraa fuu gaafii dhumaati fi furmaata isinii mana dhaggeeffadha gaafiin dhumaan isin irraa qabu amma qaamni raasaa jiru qaama as keessa hin jirre waan ta'eef dhimma kana keessa dura Aziizaa gaafadha eegas yaanaan hin gaafadha dhimma kana keessa kana booda malay na bira gale jettee jirtaami effi wanna amma booda ilaallatu hin jira moo hin jiru Aziizaa jalqabaatti naa ina sinema laal yaa as keessatti dhimma isa ilaalla tokko illee hin jiru inni kabajaa fi jaalalaan galchee jira akka faamilii tokko si galemi kana booda illee waa'ee sila jireenya social media irratti namni tokko maqaa isaa akka dha'u hin barbaadu galee jira birriin galee jira yaa keessa naasoo barbaadu Aziza na dhaggeeffadhu anaan na dhaggeeffadhu sitti darba gaafii keetitti darbaa koo egaa amma sitti darba amma isii gaafadhee ati cuwar hanaan amma Aziza mallayni effii na bira ga'ee jira mallayni ana biratti hafee anatu sii galcha jechaa jirti ati kana booda effirraa wanta ati barbaaddu hin jira ati hanaan ani firra maaliin qaba maallaqa kun gaafachaa jira bar kan malay waan biraan barbaadumi birriin ko eessa jira yoomnaa kennama birrii ko kana qofa maallaqa kooti baraan effiin nan kabajaara ture bara barreeffama ko hunda isiniif erguun danda'a an kabajaan birrii ko gaafatan amma kun ilaal walitti dhiyaatanii jirtan yaada keessan amma waan miidiyaa irra ol ba'eef akka aaritiif qeeqa keessa jirtan malee sillachuu haka isinii himaa jiraan amma furmaanni jiru ati nama maallaqa kee barbaadu sa yes of course ani sittin beeka birrii maallaqa kee argannaa wanni walitti si fidu hin jira Anjuru never. Jiru. Azizan wannan Azizatti si deebisumaa inni furmaanni jiru dhugaadha. Azizan erga mallayni sibira ga'uu amante mallayni sun barbaadu supporteran ta'e barbaadu laayifii dhuunfatiin ta'e akka karaa fedheen sibira haa ga'u. Ati mallayni sun sibira ga'uu erga amante hanaaniif mallaqa san responsibility kennan yaani nuti akka bolummaatti akka riimmaatti akka maanguddummaatti fudhannee sibira yoo sibira hanaan hin biratti yeroo gabaabaa keessatti galchuufif eeyyamamtuudha mallaqa isii kennuufif jechuudha kanaaf furmaanni salphaan Aziza okay sifan deebi'a asirratti yaa waan dhumaadha anaan isheen keessa naasa'uu dandeenya maallaqni galee jira nan galchaa fi nuti rakkina maallaqa hin qabnu beekti mooshin sirriitti beekta anaan keessa gosii gale miti maallaqa isheen nan galchaa fi no asirratti han dubbachuun fedha amma gaafii sin gaafataa jiru birrii ko qofan fedha ani si gaafataa jiraami anaan ati mallaqa barbaadan jetteemi yaa barbaadu jinni fide barbaadu beluu fide ati mallaqummaan kee kiisa kee haaseenu sanachi waliin beeytan akkasisa kanaaf ani Aziizaa si gaafataa jira Aziizaa waan kana fudhattee waan ati jette kana amantee mallaqa si eenan galchaafi galcheefi ergadee nan beeytu siin beeku walaa effi walaa si walaa namni hundi bilisa gala jettee yoo Aziizan ka ofirratti fudhattee
nuti immoo isitti amannu taate addaan galtan sii galee attillee mallaqa barbaadda malee waan ol baatee ajandaa maal fi ta'e rakkoon qabu. Sii galee amma wanni dhumarratti maal inni mallaqaan akkuma tireef jette san effiin kafalaaf bammiloodha malee yaada jedhuuni malee waan kana effiin itti kenni yookaan immoo anatu responsibility fudhate waan jedhu qabu akkuma nama kamiitu bakka isaa wajji walitti relationii waan qabaniif inni support waan asii godhuuf naa kafala jetteetti malee inni kallattiin takka sii barreessee galchii bana sii kennan jennee bitana taphata dhumaati siif. Okay, yoom naa kafalama maallaqni jira bakka walii galee amma wanni goonu maal inni kana booda effiin mawdu'a kana keessa yookaan sarara kana keessa hin jiru sarara kana keessa ka jiru isiidha hanaani namoota waan kana haasa'e mallaqa kee gad eebbifattuuf mallaqni kee gad eebbee booda namuu waliin beektan hiriyummaan keessan ka duraanii danta ebaluu wanni hundi dantaadha mallaqni kee gasii deebi'u amma aziizarraa wanni nuti feenu mallaqa kana hin kaffaltaa fi akka maqaan nama kamiituu hin kaafamne maqaan keettis hin kaafamne ergasii bira ga'ee yeroo gabaabatti mallaqiyya barbaada jette mallaqa san akkamitti galchitaaf yoom galchitaaf kana ummata irratti nuu himi sana booda mootu yoo mallaqni suni sii gales yoo sii hin galinis hanaan yoo dandeenye nu dandeenye siif illee sii galchine okay bareedadha yoo nuti dadhabne ofillee lakkii jettee sitti jijjiiramte kana booda wanni ati qabatuu qabdu haqa itti maan aziizan asirra jiraatte aziizan teena taate fi miti effiin mallaqa ergee jira ofirraa jedhee ofirraa fixee jira dirqama ofii fixeera dirqamni ka jiru Aziza qofarra haqa jirutu kana maal irra deddeebi'ee arguu hin danda'u namni yoo barbaade hin beekullee jechuun mirgan qaba. Aziza nama ka fudhatuu qabda Azizatti illee kaa'ee qabu akka hojii nyaannetti wanni hojii nyaachuu waan biraa ta'e namaa waan biraati. Mallaqa kana galchuudhaaf qophii ta'uu dirqama fudhatuu danda'u qabda mallaqni ergasii bira ga'ee galchuufii qabda siin haqasiitti inni isii waan ta'eef as keessatti mucaan miskiin takkaa dubbatee hin beekne illee wanni waqafamuuf waan hin jirreef eegalee. Akka supporteraatti karaa reedi ba'uu fini reedi carraa dhumaanaaf kenni ba'uu fan deemaa jira dhugaan sin jedha reedi haganaa suma ta'ee fin as keessatti haasa'arra malee wanta keessaa fixuu dandeenyudha si galee dirqama birrii kana galchuu qabu jechuun laal meeqoo hanaan na dhaggeeffadhu isiin naasoftanaan ba'uu fini dhugaa sin jedhaan laal sinima amma torbee tokko maallaqni hin asirratti fidee galchaaf dhugaan sitti ma amma torbee tokko amma lama naa eegdu si galee bakka torbee tokko keessatti yaa torbee tokko naa dheegi nan kennaaf jechuudha birri maallaqa ishee asirratti fideen kennaafuu barbaachisaa ta'e si galee asirra waan tokko sinima jechuun akka nama tokko nama sarpoorti na godhaa turedha si galee miti anatu maallaqa kana gaafachuu qabdi malee fi gaafachuu iyyuu hin qabdi inni sarpoorti akka nama tokko na godhe malee dirqama birrii kana galchuufi hin qabu si galee miti asirratti waan namni kamiyyuu afaan banuuf sila jireenya namaarratti waan haasa'uuf faayidaa takka illee hin qabu ani immoo natti tolee bittinna biyya yoonor kun aya gabaachum sila yooti dhugaan siin jedha akkas akkana gurgurtii achi galte yaa biyya kootti galee maatii koo argina meeqatu reeffi isaa allaatti nyaachaa jira bar rabbiin galannaa goonii waaqayyoo faa galatu biyya kootti galee faamilii koo wajjin jiraachaa amma nama hojiiti no siifaan taasisaa ani si kaasullee abaadhu garuu reedi na gaafadhuuti maallaqni kun honga na gaafadhu reedi ani shi wajjin naasoo si wajjin yaa ya kana booda anaan osoo ta'in anaan calli si itti gaafatamummaa sirraa fudhataa jirraa bar itti gaafatamummaa sirraa fudhataarra mallaqa feetame ati mallaqa erga feete daandii bitaatiin ta'e mirgaan ta'e samiin ta'e doolaaran ta'e shayxaanan ta'e mallaqa ga barbaadde amma ergasiin ofirratti fudhatte Azizan immoo kana akka dirqama responsibility guddaa godhatu qabda amma gaafaas ta'e haasa'u si galee akka girgirriin kun dhaabatee hanaan illee qofii argatte atillee immoo maqaan kee akkana siin jedhamu sirraa gadi bu'uuf malee dirqamni wayii namatti kennamee miti. Effimmaan sunuyyuu arrabsamuu baate humurraan bu'u si galee garuu mootu arrabaa fi haasaan garagaranaa sun haqa hanaan hin balleessa. Iccitii isin jidduutti qabdan hin balleessa. Effi miskiinticha achii dalagatu san illee hin balleessa. Kanaaf kanaasaa jirru malee hojii dhabneetti miti. Kanaaf hanaan mallaqa kee sirraa siifuuna ati mootu Aziza anatti yookaan namoota sitti bilbileessa nu sitti bilbiletti nu keessummeessi taala mallaqa barbaadde waan ta'eef isin. Samaanyummaa rakkoo takka ani bar hojiitu biizii na godhe malee rakkoo tokko iyyuu hin qabu reedi dhugaan sin jedha ani sila laayivee nagri kaallo boostu dhugaa bittin
jedhee jiraachaa namni kamuu mataa laayivii mataa kooti namni beeku hin jiru. Amma ko yeroo ammaa hiriyaa keetu amante waa'ee laayivii keetitti ni mattumi namni beeku hin jiru si gale miti. Ani laayivii mataa kootiin jiraachaa jira maqaa ifi namni tokko asirratti reedi akka namni tokko iyyuu maqaa isaa dhawu nama kanaan dhaamu miti efi jechuun kabajama kan nama hin tuqne namni kamiyyuu beekamu na isa jechuudha si gale miti. Waa'ee maqaa isaa asirratti akka kaastanii haasoftan hin barbaadu. Torbee tokkoon booda na eega anis wajjin reedi alaafinnaantii fudhadhu ati anis wajjin sitti maa waan hundumaa Efi maqaan isaa kan dhaabneef kan responsibility fudhataa yeroo ammasii maaliif jennaan inni erga sababa mallaqaatiif irraa fuute saniif dhahamaa jiraate mallayni sun galee jennaan anaan wanni maqaa isaa yaamtuuf hin jiru kan itti gaafatamummaa Efi maqaa isaa waan reedi dhaggeeffadhu kana booda Efi hin beektu Efi hin beekuttis hin barreessin waan akkasii godhe nama hin tuqne nama hin rabsine nama hin tuqne ummanni komentii